Bakki an dhaabbataa jiru kun lafa seenaati, mana seenaati. As ture manni Khadiijaa. As turan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asitti dhalatte Faaximaan, asitti dhalate Qaasim, asitti dhalatte Ummu Kulsuum, asitti dhalate Abdullah, ijoolleen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana kana keessa dhalattan. Ijoolleen Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam torba keessa jaha bakka amman dhaabbadhu na duubatti argitan mana kana keessa dhalatan. Manni kun seenaa keessatti ittafaqa al-mu'arrikhuuna, warri seenaa hundi katti walii galan, bakki mana Abii Jahli duubaan jiru bakki kun mana as-sayyidatu Khadiija ummi al-mu'miniina afdalu nisaa'i al-aalamiina sallallahu alaihi wasallam, akkuma Rasuuli Rabbi jedhan, afdalu nisaa'i al-aalamiina arba'a, dubartoonni filamtoonni dubartoota addunyaa keessaa dubartii afur. San keessaa takka Khadiijatu bintu Khuwaylid wa Aasiyatu bintu Muzaahim wa Faaxima bintu Muhammad wa Maryam bintu Imraan. Jarri afran kun filamtoota dubartoota addunyaa kanaa ta'e Rasuulli sallallahu alaihi wasallam.